إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله، إلى آخر الآية. Obboleeyyan Islaamaa, osoo ergaa kiyyatti hin dabrin dura lubbuu kiyyaafis isiniifis sodaa Rabbii walii dhaama. Rabbii keessan sodaadhaa. Bakka jirtanitti sodaa Rabbii nama qabutu milkaa'a. وبالتقوى كل حبل يقوى. Wanni martuu yoo sodaa Rabbii qabaate ni jabaata. Namni sodaa Rabbii qabu waan rakkatu hin qabu, sodaa takkas hin qabu jechuudha. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، يا ربي سبحانه وتعالى. Sodaa Rabbii achumatti bakka jirrutti haa qabannu. أيها المسلمون، الدار جنة عدن إن عملت بما يرضي الإله، فإن فرطت به فالنار أولى، هما محلان، فانظر ماذا ترى، أي ما تختار نفسك. Obboleeyyan, kutbaan keenya irraa yoo Rabbi jedhee gaggabaabsineetumaa tawxiida irraa haasofna. Kalimaa لا إله إلا الله darajaa isaa irraa haasofna jechuudha. لا إله إلا الله إنها كلمة واحدة، jecha ulfaataa, jecha tokko. من أجلها خلق الله السماوات والأرض. Sababa لا إله إلا الله dachii fi samiin torban uumamte. ومن أجلها نصبت القبلة. Sababa لا إله إلا الله كان Rabbiin nuu kennuudhaaf qiblaan gara Ka'baatti achi garagallu nuuf taasise. ومن أجلها أسست الملة. Sababa لا إله إلا الله islaamummaan kun gadi dhaabatte jechuudha. ومن أجلها أرسل الله رسله. Sababa لا إله إلا الله ergamtoota, nabiyyoota erge Rabbiin سبحانه وتعالى. Nabiyyoota 124,000 yookaan sanii ol Rabbiin diin kana akka bakka qabsiisaniif, Quraana kana akka bakka qabsiisaniif, shirkii akka balleessaniif erge jechuudha. ومن أجلها أنزل الله كتبا. Kitaabban sababa لا إله إلا الله kana dachii kanatti gadi buuse. إنها كلمة جعلها إبراهيم باقية في عقبه. Jecha bareedaa Nabiyallah Ibraahim ummata booda isaatiif haftuu godhe, akka ilmaan isaa shirkiin goone. لعلهم يرجعون، أي إلى التوحيد. Akka jarri gara tokkichummaa Rabbiitti deebi'aniif jecha bareedaa kana ummata isa boodaatiif hambisedha. إنها كلمة، jecha sababaa isaatiin kaafirrii fi mu'minni gargar bahe. ومن أجلها أقيمت علم الجهاد. Sababa لا إله إلا الله kana ol qabuudhaaf jecha jihaad Rabbiin labsa jechuudha. إنها كلمة حق والتوحيد. لا إله إلا الله jecha dhugaa, jecha tokkichummaa Rabbiitti dallalu jechuudha. التي نفخر بها ونفاخر بها. Yoo of dhaaduun illee ka ta'u taate, kan nuti ittiin of dhaannu, ka ummanni Islaamaa ittiin kabaja argatu jechuudha. سمعناها في الأذان قبل قليل. Amma yeroo daqiiqaa takka booda azaana keessatti dhageenye turre. واعلموا أن أعظم الواجبات وأهم المهمات وذاك الأمر الذي من أجله رفعت السماوات وبسطت الأراضون السبع. Sababa لا إله إلا الله samiin kun akka ol deebitu taasise Rabbi, dachiin kun akka diriirtu ka taasise jechuudha. وحقت الحاقة وقرئت القارعة. Sababa لا إله إلا الله kun dachii kanatti argamuuf qiyaamaan akka hin dhaabbanne ta'e. Sababa لا إله إلا الله jiraachuu qiyaamaan akka biyyarra hin buune ta'e. وزلزلت الزلزلة. Sababa لا إله إلا الله kana dhiisuu dhabuutiif dachiin akka nuun hin sochoone sababaa isaatiif. Wa nusiba siraat, sababaa laa ilaaha illallah kana siraaxa Rabbiin argamsiise. Wa wudi'a almiizaan, dachii fi samii keessatti haqa dalaguu sababaa laa ilaaha illallaatiif argama jechuudha. Ka guyyaa qiyaamaa namni laa ilaaha illallah kana dalage kitaaba isaa mirgaan fudhatu. Namni laa ilaaha illallah kana dalaguu dhiise kitaaba isaa. Wa min annaasi man ya'khudhu kitaabahu biyamiini wa minhum man ya'khudhu bishimaal. Nama laa ilaaha illallah kana dalage, arkaana waajibaata isaa, shuruuxa isaa guuttatee ka itti amane kitaaba isaa mirgaan fudhata. Namni akka fedhe godhe ammoo kitaaba isaa bitaadhaan fudhata. Innahu dhaaka alladhii awha Allaahu jalla al-mawlaa ila an-nabiyyiin, jechi kun ka Rabbiin keenya nabiyyoota erge san irratti waajiba godhe jechuudha. Nabiyyoonni martuu tuuta isaanii yookaan ummata isaanii gara tokkichummaa Rabbiitti yaamaa turan jechuudha. Innahaa kalimatun naquuluhaa fi kulli waqtin wa fi kulli hiin. Jechi kuni, jechi laa ilaaha illallaan, jecha nuti yeroo rafnus, yeroo kaanus, yeroo dalagnus, yeroo waa bakka feene yoo dhaqne jechuu dandeenyu, arraba keenya irraa hin buune jechuudha. Innaha al-kalimatul aziima, jecha guddaadha jechuudha. Allatii qaala anha ibnu Uyayna. Ma an'ama Allahu 'ala al-'ibaad ni'matan a'zam wala akbar wala akmal wala afdal min 'arrafahum laa ilaaha illallah. Rabbiin gabroota irratti ni'maan oolle, ni'maa guddaa ta'e, ni'maa guutuu ta'e, ni'maa darajaa qabu nama laa ilaaha illallah barsiise mala jechuudha. Namni laa ilaaha illallah kana qabu kabajaa guddaa qaba. هذه الكلمة لما أقبل موسى على ربه قال يا ربي، كما روى ذلك ابن حبان والحاكم من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن موسى قال يا ربي، هو نبي من أولي العزم، يسأل ربه، قال يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك بها. قال يا موسى قل لا إله إلا الله. قال يا ربي كل العباد يقولون لا إله إلا الله، يعني يريد كلمة أتميز بها عن غيري. Guyyaa takka Nabiyyallaahi Muusaan Rabbii isaa kadhate, Yaa Rabbi, jecha nam tokko jechuu hin dandeenye, jecha ani ittiin si kadhadhu, jecha ani ittiin gara keetti deebi'u, jecha bareedaa ulfaataa naaf kenni ittiinin si gabbaraa jennaan, qul laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah kana yeroo mara arraba kee irraa hin buusin, kanuma jedhi jennaan, qaala yaa Rabbi kullul ibaadi yaquuluun, cufti namaatuu jecha kana ni jedha, an jecha biraa, jecha namni biraa jechuu hin dandeenye ka an qofti jedhu sirraa barbaada jennaan, qaala yaa Muusaa law anna samaawaati sab'a wal arduuna sab'a wa aamiruhunna ghayri fi kiffatin wa kalimat laa ilaaha illa Allah fi kiffatin lamaalat bihinna laa ilaaha illa Allah. Yaa Muusaa, jechi an jedhi siin jedhe kun, laa ilaaha illallaan kunii fi samiin torban, dachiin torban, wanni isii keessa jiru ana malee miizana takkarra kaayamtee, kalimaan laa ilaaha illallah kun miizana takkarra kaayamte, lamaalat bihinna laa ilaaha illallah, jecha tokkittii kanatu uumaa hagana guddatu kana gara galchaa, darajaan sii guddaadha, kanuma qabadhu jeeni. ولهذا ولذلك يقف النبي صلى الله عليه وسلم على جبل الصفا ينادي على قريش. Sababaa laa ilaaha illallah nabiyyiin keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam ummatatti iyyaa ture. Gosaan yaamee, maqaan yaamee ofitti waamaa ture, laa ilaaha illallah kanatti deebisuudhaaf. ويقول بلسان الحال، يقول يا أبيض ويا عرب ويا عجم، yaa ummata gamaa gamasii, gurraacha adii, Ruumaa fi ummata gurguddaa Eeshiyaa, Awurooppaa, guutuu biyyaa kan akka waamuut. فقال لهم رسول الله, yeroo jarri walitti qabamanii, guutuun jaraa walitti qabamanii jiran, xiqqaa guddaan, ummanni isa jaalatu guutuun yeroo walitti qabaman maal jedheen? لأنهم يعرفون محمدا صادقا وأمينا ولا يقولون إلا خيرا وحقا. نبي محمد كان ummanni Qurayshii. Dhugaa dubbataadha jedhanii turan. Amanaa turan. Ni jaallatan turan. Yeroo jarri walitti qabamanii jaran san Abii Lahabii fi gurguddaan jaraa maadhaa turiidu annaa yaa Muhammad? Wanni ati nurraa barbaaddu maali? Maali rakkinni kee? Wanni ati rakkatte maali jennaan faqaala lahum law anni akhbartukum egaa eega na gaafattan Yoon ka'ee guyyaa takka dubbii takka isinitti hime, jeyshiin yookaan waraanni bitaa mirgaa isinitti duuluudhaaf isinii qophaa'aa jiranii ganda kanan ofirraa eegaa yoon jedhee isinitti hime na kijibsiiftan moo dhugaadha naan jettan jennaan maa jarrabnaa alayka qaxxun nuti takkaa kijiba sirratti hin agarre jedhaniin. Eega takkaa kijiba narratti hin agarre Wanni an har'a isinii fidee dhufe, Qaal, Idhan, quuluu laa ilaaha illallah tuflihu, laa ilaaha illallah kana jedhaa, jecha kana narraa fudhaa, ni milkooftanii jeen. Aquulu maa tasma'uun. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد يرو رسول عليه الصلاة والسلام جج لا إله إلا الله كان جدا قولوا لا إله إلا الله تفلحوا جنان فقال أبو لهب فقال له تبا لك يا محمد علي هذا جماعتنا فأنزل الله جل وعلا تبت يد أبي لهب وتب إلى آخر الآية أبي لهب يرو نبي محمد لا إله إلا الله كان جدا waan rabbii gaditti gabbartan mukaa jinnii qabri awliyaa biraa gala tokkicha rabbii qabadhaa yeroo inni jedhu san faqaala yaa muhammad tabban laka yaa muhammad gurbaa kanaa walitti nu qabde Jechuma kanaan walitti nu qabde. Aaliyaan keenya 63 nuti gabbaraa turreeyuu waa tokko nuun goone. Rabbii tokkicha qofa gabbaraa, isatu haajaa isinii baasaa jettaa jedheeti tabbat yadaa Abii Lahabi jedheen Rabbiin. Yaa Muhammad harki kee lafatti haa maxxanu jecha akkamii nutti himta jennaan Rabbiin gubbaadhaa birmateefi tabbat yadaa Abii Lahabiin yaa Muhammad Harki kee maa lafa maxxanaa mee harki abbaa laabi lafatti haa maxxanuu haa honga'u jeen. Yeroo ammaa kanas Abii Laabii fi jaartiin jaraa bakka bu'aan jaraa addunyaa keessa guutee jira. Ummanni laa ilaaha illallah kana hin feene. Ummanni tawhiida hin feene. Ummanni tokkichummaa Rabbii hin feene. Ummanni Rabbiin 2, 3, 4 ilma qaba, jaartii qaba jedhee oduu odeessu Bakka bu'aa abbaa Laabiitii fi jaartii isaati. Of irraa eeguutu barbaachisaadha. Nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam fa'akhadha yad'uuna annaasa kullahum bihaadhihi alkalima. Nabiyyiin Muhammad jecha isa kana dhiisuu dide. Rabbi qofa gabbaraa jechuu kana irraa deebi'uu dhiise. Rabbi lamaa miti sadii miti takka. Ilma hin qabu, warra hin qabu, jaartii hin qabu, aalii ollaa hin qabu. Tokkichuma Rabbi qofa gabbaraa. jechuudhaan yaamaa ture. Fashtakaw ila ammihi. Nabiyyiin Muhammad laa ilaaha illallah kana tawhiida kana ol qabuurra gad hin taa'u waan ta'eef dhaqanii himatanii maal jedhan gurbaan kee kuni nu balleessee jira aaliyaa keenya arrabsa rabbii keenya nu jalaa tuquu jira nu arrabsuu jira maal nurraa barbaade yuriidu mulkan mallaknaa ويريد أو يريد مالا فأعطيناه يريد زوجا aangoo barbaada aangoo kenninaafi qabeenya barbaada qabeenya kenninaafi jaartii fuudhuu barbaada Nuzawwijuhaa bi ajmali fataatin zawwajnaaha. Dubartii gaarii fuusifna yoo kana barbaade. Dhukkubsataadha, maraataadha, haakima geessina, ni wallaannaa jedhaniin. Fa'arada alayhi faqaala yaa Muhammad, jarri kun si himachuu jiranii. Turiidul maala minhum, yoo qabeenya jararraa feete, qabeenya siif kennanii qabeenya irraa fudhu. Aw turiidu mulkan wal jaa Aangoo barbaadda? Kabajaa barbaadda? Siif haa kennani sii kennani irraa fudhu. Fuudha barbaaddaa si haa fuusani yoo barbaadde jeen. Almuhimmu laa tad'uuhum ilaa maa laa tad'uuhum ilayh. Wanni jarri waan kana mara dubbataniif akka ati gara isaatti waamuu jirtu kana dhiistuuf Rabbi tokkicha akka hin jenneefi dubbii kanaa mara jechuu jirani jennaan faqaala alayhi salaatu wassalaam kalimatahu almashhuur yaa ammi wallaahi law a'xaytumuuni. Maa aataytumuuni laa atruku da'wata ila Allah. Osoo jarri waan dubbatan kana naa kennaniis irra ida'anii naa kennanii an tokkichumaa Rabbitti yaamu aali Haajara. Akka jarri horofa keessa hin fiigne, akka jarri dhoqqee keessatti hin hafne, shirkii keessatti akka jarri hin hafne, shirkii irraa gara tokkichummaa Rabbuutti ad'uuhum ilaa rabbil ibaad gara Rabbii gabro gara Rabbii uumaa dachii samaawaataatti yaamuun kiyya waa hin hafne. Ayyuhal muslimuun. حقيقة التوحيد الذي أخرجنا من دائرة الشرك. ماذا كنا قبل لا إله إلا الله؟ كنا أمة وثنية لا نعبد إلا سنما. أمة سندرا yeroo laa ilaaha illallaan hin galleef, yeroo tokkichummaa Rabbii galuufii dide, wanni jarri gabbaraa turan qabrii, jinnii, waan silaa awliyaa jedhanii nama gabbaran, nama nyaatu dhugu, ilma naa kenni jedhanii kadhataa turan. Kaabaa dhiisanii gara biraa xawaafaa turan. Muka uumanii soqanii dhadhaatti dibanii bareechanii gabbaraa turan. Walaa tad'uu illaa ghayrallah. Rabbiin malee Rabbiin dhiisanii waan biraa gabbaraa turan. Ummanni asin duraa jechuudha. Falammaa jaa'at laa ilaaha illallah. Baddala Allahu jalla al-mawla al-haal ila al-haal. Rabbiin waan fokkata irraa gara gaariitti jijjiiree jira. Faghayyarat al-qaswa ila rahma. Goggoginni gara rahmataa godhamuutti. Wal-zulmu ila al-adl. Miidhaan gara adliitti, waddiyaa ilaa xariiqil haqqi wal hudaa wal istiqaama, jallinni gara qajeellumaa, gara tokkichummaa Rabbii. Kunna ummatan laa na'rifu haqqan, achi dura laa ilaaha illallaan kun maanaan isaa nuun galle ture, walaa na'muru bima'ruuf walaa nanhaa anil munkar nu'iidul inaaf. Obboleeyyan, yeroo ammaa kana keessatti namni Rabbii tokko ta'uu wallaale hin jiru. Namni Rabbiin ilma hin qabu jechuu wallaale hin jiru. Namni Rabbiin tokkicha lamaa miti sadii miti tokkicha namni jedhee wallaalu hin jiru. Marti namaa ni beeka. Olola asii gadii jalaa gubbaa miidiyaan dubbatamu jala gurra qabachuun wama hin taane. Ummanni gowwummaan duraa hafee jira. Wallaalli asiin duraa hafee jira. Laa ilaaha illallah kana irratti duuna, irra jiraanna, Rabbiin keenya tokkuma. Insha Allah waan asin dhumuu miti. Yeroo biraa kutubaa itti aanutti walitti deebina. Cibaadallah, sallu wa sallimu ala hadi al-bashir an-nadhir. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.